ነጋጅርቱ ከበጀምቶ ተዳውቶ ታፍራ ጊፍቶ ተከኛ ቆጵያ አዳች ከን ሆርዶፋ ጅርተን ከለጥናን ፋናራ ኢጋ ቆጵያ አዳ ከኛ ራከነ ከሽሰት ሞት ይባና ኮሚሽኒ ተኮ እንዳይቶሬ ኮሚሽኒን ኮን ከሽመቱ ሰርበማ መርገደለን ማረት ዋን ቆረቱ ገምታን አውሮፓፊ አሜሪካን ዋን ዴሰን ሰራከይ ኮሚሽኒን ሁንዳይ ኮሚሽኒን ኩን ጋሩ ገባስኒን ደሳጅሮ ኪንም ቆረኑን ንገገሲሱን ገባሳ ሳይንሷንታ ዮኪድ መዳላውንታ ነከተይ ቢዮን ንገራገራው ኪናዮን ንገራገራስ ኢፍሳጅሮ ከናፍ ኑቲስ ኢማከነረቺ ዋንጥ የፈን ከለትርማን ማሪታስስ ነጭራ ማሪታስ ኑ ከነከሽሰትሞ ኬስሞቶፍ ብራንቀባ ኬስሞቶ ሚቲ ጋሩ ኳይሎ ተኪያ ጋዝቴስቶታ ሁሴን አሚዶ ወቤንራ ከስማሲሞ ታደሳ ተረፋ ኢቢሲራ ነጭነት ታርገሙ ሳኖ ጅድ ማሪታስ ነጭራ ሁሴን ፊ ታደሳ በገነጋን ንፍታ በገነጋን ነው ገለቶ አጣው ጀልቀበ ከኝ ከንታሲስ ነው ካናዱር ዳባኒ ሞቶ ሞቶ ገምቶ ማኒ ፈከስመስ ኮሚሽን ምርጋ ነሞ ኢትዮጵያ ቆሮኖ ገገሳኒ ቱራን ኬስመቱ ተርካምፊ ሞቶ ማኒ ኢትዮጵያ ጋሪሽ ኦርኬስትራ ቡትረት ፍረት ኦሊን ወልቀበቼ ሆላንቱ ማሴራ ከበቼ ሶሊን ወልቀበቼ የሮሰነት ረኮሌን ተኮ ተኩም ደተኒሩ ከንጀዱኒ ቆረኖን ጋጌፋሚ ቆረኖ ሰን ጋጌፋሚ ከሰት ዳባኒ ሞቱ ሞቱ ገምቶ ማኒፊያ ከስመሲሞ ኮሚሽኒኒ ምርገኖ ጋጌሽ ከሰት ቆረኖንሱን ታቴወን የሮሰን ቱራን ጋፋ ሆላንቱ ማሴራ ከበቼ ሶሞ ታቴወን ታቱራን ሰን ቁልቁሌሰኒ ረጋሰን ለኢየሱስ ንቤካም ረጋሰን ከሰቱ ኪንሞ ገባሳ ገሬንኩን ለኢየሱስ ከሰቱ አንቲካ ትሬቶ ኮማኒ ረኮወን የሮሰንጅ ገመለማኒ ነው ገመሞቱ ማትኒስ ገመገሬ ሾሮ ከሳቡትኒስ ራወተ ማቱረን ይትጋፍቱም ማከፍረተን ኢፕሴቱር ገመሞቱ ማይቶፒያቲን ረኮጀ ደሜሰን ዮኪንዶ ጉራ የሮሰን ራወተ ሜሰን ፍራቹዳን ተርካንፊ ወንስ ሬፈማስ ፍራቹን ሳንቤካም ሰምቦ ደገሩ ጋሬንቶ ኳካውንዳው ኬስመቱ ገምታን አውሮፓ ፊ አሜሪካን ዲባታይሰን ጋሬን ለመፋቱንዳው ኩን ሰበምኒ ሳንኤሰን ቆረኖን ካናዶር ገምታን አበን ሞትሞተ ገምቶ ማኒፊ ኮሚሽን ይምርገነው ማታይሳ ትራንሱን ጎቱ ሚቲ በከወና ፈኒጅሩ ከስመስሙ ረጋበር ባቺሳ ከንጀረሙሰን ሂንቀቡ ከንጀሩን ቱራን ሰምቦድ ገባስ ዮኪን ቆረኖ ታይሰን ዋንታቴ ቲበነታ ማጅሩሞ ዳጋጅር ገባሰ ሶባ አካስ ነው ሜላት እንጅራ አካስ ነው ሁሴ ቶሌ ጉዳል ፋዱ ቆረኖዲ ተሪቲ ረኩ ኡመሜ ወጂ ወልቀሜ ወልቀበቴ ሞቱማን ቆረኖና ከገገፈሙ ቆረኖን ገገፈሙ ኩን ሞዩ ስሬፈምኒ በርባችሱ አካ ታሲፈሙ ጎቹዳፍ ተርካንፊን ኢቲአኑ ከሰዩ ረኳችት ሙደቴ ጅሩ ወጂ ወልቀበቴ ሐዋሰ ጅሩስ ገርጋሩዳፍ ረኮ ገሬን ሽሮር ከሳኩን ኡሙ ከነስሞዩም አከ ማላከተይ ቁረኖዳን ቢሊሳን አከበው ታሲፈሜ ቱሬ ቁረኖሱኒ ፉዳታ መቀበትር ቦደራ ዲባን ቢዮ ተገረገራ ወንቶን ተኩቶኮ ራካንከይ ገሬን ለመተውንዳይ ቁረኖን ለመታ አከ ገገፈሙተ እጅራ ሞቱማን ሞ ኤኙም ቱዩ ቁረኖ ከነገገሱ አከ ደንደው ዱርማዩ ቢሊሳን ሃየሜቲን ከሚቱሬ ቆረኖ ከነረቲ ወንዲ ፉዳታኒቲን ገዲን ባያን ላሉ ዳንዱራ ቆረንች አከሚት ገገፈ መጀቴቲን ዮላልቱ ኡላጋ ቆረኖ ዳ ኦሶ ሂንጉቲን ቆረንች ዱፍ ቆረኖን ኡላጋ ቆረኖ ሆሶ ሂንጉቲን ዱፉ ሞዩ ሜቶዶሎጂን ቆረኖ ዳ ኒጅራ እሰሳን ኦሶ ሂንጉቲን ዱፉ ሞ ቡአን አርገም ኢሳስ ስሪ ተኡ ሂንደንደው ካናፊ ቢዮን ንገረገራ ከን ሞርማኒፍ ከሰዩ ቢዮተ ዲሞክራሲን ገረፎን ድራተር ካፈተን ከሳ ከነን አከ ዴንማርክ ፍራቹንን ዴንማርክ አካታን ቆረኖን ኩኒቲን አደም ሲፈሜ ኢፋሚቲ ዋንጅሉ ለከሽን ካሱ ደንደስ የቹላ ካናፊ ተኮፋ ቆረንቺ አካታን ኢንቲን አደም ሲፈማቲን ቱሬ ኡላጋ ቆረኖ ከነን ጉቲን ኤዶ ሰነቀቀበኒቲን በካ ኢን ቆረነ ጀን በካ ሞዩ ቡአ ኢራ ባፍኔ ጅራ ረኮና ሲት ኡማሜ ጀኒ አማ ባሰን ከነ ቀቀበይ ጅራ ገሬን ኩኒ ዮጀቴላልቱ ጋፊ ጉዳ ወንቶ ተካሱ በከን ቀቀሚኒቲ ሞዩ
enyurra ulagan enyurra datan yokan moyu enyurra ragan sassabame internet yoji walqabate rakko jiraa wanjidu muachi keesati ka ejira enyurra sassam kanaf wantonda kanatta de man kunnin bu'an isa malifi jalqabarra jallata ka wanni jalqabarra jallatu tokko qorannoon yo jalqabarra jallatu bu'an isaas akkasumatti waan sirri tokko fide dhufuu hin danda'u jechuudha kanaafi motummaa Itoophiyaa qofa osoo hin ta'in biyyoonni Afrikaas hedduun biyyoonni guddatan hedduunis biyyoonni garagaraas namoonni bebbeekamoon garagaraas kan mormaniif kanaafi taadisaan keessumattuu amma Huseen waa kaasee ture qorannoo yookiin gabaasa amma isaan dhiyeessuuf kaasan keessaa tokko qorannoon gaggeessine kun virtuaalitiin gaggeessineedha gara boodaatti immoo dhufanii rakkoo kominikeeshiniitiin yookiin rakkoo neetworkiitiin ragaa barbaan argachaa hin turreedha osoo jennu virtuaalii kana kan qabu osoo neetworkiin jiraate so ifaan jiraatu so waan sararri neetworkii waliin qabate osoo jiraate sirriidha namoota dhuunfaarraa namoota ragaa barbaachisaa kennuu danda'u irra jedhaman irraa argachuu danda'u garuu virtuaalii umti kana kan fayyadamu yookiin immoo interneetii akka gaariitti kan argachuu danda'u eenyufaati gabaasumti kun soba kan jisiisuuf kan waliin wal qabate maal jechuudhame eeyyeen egaa Huseenis akkuma jalqaba kaasee mootummoonni lixaa baay'een isaanii akkasumas immoo dhaabbata mootummoota gamtoomanii koomishinii mirga namummaa idil addunyaa kanatti akka uleetti fayyadamanii biyyoota haalattiin dhiibbaa siyaasaa garaagaraa fi dhimmoota garaagaraa ittiin raawwachiifatan beekamaadha jechuudha. Amma gabaasti isaan dhiyeessan kun kaayyoo maaliitiif gaggeeffame isa jedhu akkumatu jalqaba kaaste dhaabbanni koomishinii mirga namummaa idil addunyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii jalatti hundaa'ee jiruu fi koomishinii mirga namummaa Itoophiyaa qorannoo kana gaggeessanii jiru waliin jechuudha kanaan dura. Kanaafuu bu'aasaa Itoophiyaanis waraana kana yeroo gaggeessitu keessaayyuu magaala Maqaleetti badiiwwan raawwatan raayyaan ittisa biyyaa tarkaanfiin yeroo fudhatu gaa miidhaan garaagaraa qaqqabeera magaala Maqaleetti. Kana mootummaan Itoophiyaa fudhateera jechuudha. Koomishinii mirga namummaa idil addunyaa fi kan humna koomishinii mirga namummaa Itoophiyaa wajjin qorannoo waliiniitiin jechuudha. Kanaaf bu'aa qorannoo sanaa mootummaan Itoophiyaa hojiitti hiikaati kan inni jiru qaamolee balleessan seeratti dhiyeessaati kan inni jiru iddoo miidhamanittis akkasumas immoo yakki waraanaa isaa ta'utu yakki garaagaraa yoo raawwate jedhee mootummaan Itoophiyaa bu'aa qorannoo sanaa fudhatee hojiitti hiikaati kan inni ture. Egaa ammas fedhiin isaanii waan galma hin geenyeef iddoo kanatti qorannoon lammataa akkuma Huseen kaasee akka gaggeeffamu murtaa'eera jechuudha. Kunis immoo dhaabbata idil addunyaa International Commission jedhaniitu ekspertoota garaagaraati kan isaan hundeessan jechuudha. Biyyoota sadiirraa Ameerikaa, Keeniyaa fi Sri Lankaa irraa. Isaan kun qorannoo kana gaggeessaniiru ogeeyyootadha, ekspertootadha. Garuu qorannoo isaan as dhufanii Finfinnee dhufaniiru qaamaanii. Garuu immoo magaala Maqalee irratti badii qaqqabe kanaatiif sarbama mirga namummaa magaala Maqaleetti qaqqabe jedhamu kana irra caala kan isaan baasan raayyaan ittisa biyyaa humni waraanaa Itoophiyaa Maqaleetti raawwateera kan jedhu qofaadha jechuudha baay'inaan kan bahe. Kanaaf namoota achitti miidhaman aqanii toon argine namoota baay'ee namoota 185 bilbilaan haasofsiisne irraan jedhu ragaa isaanii keessa jira. Kanaan alattis immoo egaa akka viidiyootiin virtuaalii quunnamtii taasisanii ragaa akka fudhatanidha. Garuu haalli qabatamaa naannoo Tigraayitti jiru immoo kanaan hin eeyyamamu jechuudha. Sababni isaa ibsaan waan garaagaraatiin haalli mijataan jiru. Kanaaf ammoo hooggantootumti naannoo Tigraay kana qindeessanii namoota gochuu danda'an tilmaama jedhuun qaba jechuudha. Maaliif bilbilaatiin namoota garaagaraa dhiyeessuufii danda'u quunnamtiin naannoo Tigraayitti hanga kana mijataa miti magaalota garaagaraa irraatti ragaa kana sassaabne jedhanii jiru jechuudha. Ekspertoonni amma koomishinii mirga namummaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiif gabaasa Jeenevitti dhiyeessan irratti jechuudha. Kanaaf kan isaan kaayyeeffatan kaayyoon kana dura durayyuu beekamaadha jechuudha. Dhiibbaan isaan qaqqabsiisuudhaaf Itoophiyaa irratti dhiibbaa siyaasaa fi dhiibbaa garaagaraa geessisuuf kan kaayyeeffatan waan ta'eef qorannoon duraan dhaabbanni mootummoota gamtoomaniitti koomishinii mirga namummaa fi kan Itoophiyaa gaggeessan bu'aansaa waraanni TPLFs gama Itoophiyaatiinis dhiibbaan tokko tokko qaqqabuun kanammoo hojiitti fudhatee mootummaan Itoophiyaa hiikaa osoo jiruuti jechuudha qorannoon kun kan bahe. Kanaaf dhiibbaa uumuudhaaf akka isaan deeman
kan agenda godani Ethiopia ratis iba kana tifufsisuf kan deman natifakata ichura na koronota san keset muta gara gara kasu namota midamani ukiragale namota ijan argen akan kopesnis yokin akka hinilalles raga amasan kopesan keset lalun dandam garu jechum akatam tisani itibsan fa kenyaf dirkisani gudedu rawota miolin walqabate maljeda rayani sabiya tejede dalatota tigray red dirqidam gudeded sambod gareshoro kesaulin walqabate mo sarakasa gadibus hangate jedet kaninibs kanafi qoronon gaggefami kun raga qabatama yokin qoronno yokin gabasa sirya kantan gabas qabatama kantan gabasa science kantan madalawa kantan kaninibsan kesa satok kanaf jechon tisan faydamanu sirimitechun dandam karayet sabiya olkasani akuma namajal qabakas akamale tejede kanjeru jin kan warati pelef mo sarkasa gadibusani warrawota metokot kanibsan jir tatewani kesmatu garenshoro kesa yero biyewero fero gaggesa turesan kesat qopofi cinat warrawota metok aljeziran gabase turero sanatechun fakenyaf qobot yo tikat namoni naga gara dibajatan ajifa musane kesmusimo cinat namoni dibatokof digdam anga dibatokof shantamatan aljeziran gabase tur yo tikat wanu aljezira midiana dunya midia dunya jenu kesa to aljezira wantef isa kanalle gabase sani kesat halis ritna leqabatamatesin inken mala jenu use must fakat dubini ergama akakabdu wanto ta garagara ratti arginetin injir tplf bararu qofa sontein afrika yokin gamfa afrika kana wajjin walqabati siyasa ademsi san wajjin wandem kan isan bafachu dandan odefanno kan irra guratan gari shorkesa kana wajjin wan walqabatu wanni fakkatu heddutu askesatti mullata kanaf ergama siyasa of kesa qabatanit ergama siyasa san moyyu kara ittin rawwatanin tplf wajji walqabate tariti yero heddu yero tplf biye bulcha tures akka agenti tokkotti ittifayedamanitin kan deman garabratin halli am ethiopian ittin deematin jirtu siyasa isan gamfa afrika ratti ademsi su danda anif wani mijata wani tainif malif waran kunajiratu male motumman misoma dadda wajjata jira gafile ummani kasu gafile sabafi sablamun wagadera daf kasan debisatin jira kanaf gara demokrasiti ciyat jira yokan moyyu motumma kan ummani de gara jira wanje durra kan kai ergama siyasa of kesatti qabatani ergama siyasa san moyyu itirawachu daf meshan itifayedaman tariti lola kana wajji wal qabatetinin rakkon qaqqabetinin jira jedani rakkon jedani moyyu ka qoranno dafittin de mana sohintain wantuma siyasa isani yokan moyyu ergama isani rawachi sudaf kan ittin fayedaman wantatef namota garen kunimmo yero heddu wan inni dubbatu ka ganamati fi ka galgala walin fakkatu yokan wajjin indiemu jechuna kanaf gare kana angotti debisudaf afrika bahaka kun gamfa afrika kana ratti moyyu gare kana ergachudaf innis moyyu biya foso intain faida biyatif oso intain faida ummatatif oso intain ofi isatif jecha ummata rakko kesa galchudan hojiwan waggota digdami torban yero argo ango erature hojjatati in turesan ittifufsi sudaf jecha jarakannin isanif ergamudaf wanni lafakai kanaf ergam isasani akka galman gayuf wantonni kunnin marti sane toyyu kan mudisu male kesayyu amma me ergama siyasa akof kesa qabwa to kukasu dandi yero amma
garen kun warana yero sadaffa daf yero kasu jalqaba boba da kan natemi ti yeye boba asan wajji walqabate samiche boba asan wajji walqabate mal argit samiche boba asan motumba miti bar jalqaba de fannasa kan bas yeye garesan kan bas kana isanin ra da genye jalqaba isanin ra da genye motumman bodarra ode fanno qabatama ode tsassabate tin kan hawas miran gawu dande jechula karaf ergama isan ergasi bodo mal godan erga chalis wanno kuni baye bodo mal tu baye yo jette tin ka ilal tu tate garen kun boba asame jira jedani egasi bodarra seratin desine gare kan inu chalisan hadebisu wanje du ko eka hadebisu jedani o figaru serafin desine o kin moyu wanti tarkan fin fudatamu qabatu fudatam malif wanti isam barbadan sun wan rawatama jiruf yechuna ergama san bayacha wan jiruf yechuna gare kun kanat fakkat ato tadesami fakenya fam regale nagad san jiru nanno afarif nanno amarat namon heddun lubun darbu kasmasimmo hawane dun gude demus nikaw so halli kun jiru malifi gabaso soba qopesu malif barbach fakenya fam ofraka qam nanno afarif amarit namon ninaga wolu magalet garaku mala mawla jefa maniru kumato kol worrentanimmo midaqamati satile maniru kasmas dubartonu kumala mawltanimmo dirqin gude demaniru oso nikun jiru gabaso soba desu malif barbachis ejega jalqam worata kakasne warana kab ethiopia timudete kana wujini wolqabate dubasa qamulen fedi qaban jiraachun sani mon ethiopia ifatini beka ethiopian kan lola jirtu garish road kesa dabli sabasa umata tigray qofam mitijechura duba gare kanati fedi ngudana kajiru ethiopian mo humna godacha bi deema jirtura fedi siyasa biyo talita wujinin mirga kesayu ኢትዮጵያ ከሳዩ ብርመዱማ ኢትዮጵያ ሰርበኒቶ ፈሪሳኒራ ወቺሱፍ ደሙ ወቱማን ኢትዮጵያ ገሩ ከነ ጀለል አበቴጅራ ወመን ይፈትኒ በከቹራ ካናፍ ገባስኒ ኩን ስሪ አከንታን ለቃሙ ለንገረገራ አማ ወልተጂ ስዊዘርላንድ ጄኔቪት ገፈማ ጅሩረቲ ቢዮነካ ቻይና ራሻ ኩባ ኖርዝ ኮሪያ ሳውዝ ሱዳን ኢፊ ኤርትራን ገባስኒ ኩን ታይጀዴ አጀንዳ ሲያሳ ከፍ ከሳ ቀቡ ይፈት ወልተጂ ቸረቲ ሞርመኒ ጅሩ ቢዮኒ ኩን የጀኖ ሳኒ ገባሳ ኮሚሽኒን ኤክስፐርቶታ ዲስ ከነ ሞርመኒ ጅሩ ጀቹለ ቢዮኒ ኩን ታይጀዴ ኢትዮጵያ ዲቡዳፍ ሲያሳፊ አንፌር ዋንቴ ኢትዮጵያ ረቲ ከቀብሲሱ ፈከተይ ቢዮኒ ኩን ሞርመኒ ጅሩ ጀቹለ ገሩ ማልኒ ወራኒ ሮገ ገፈሙ ዲባን ወካሚ ዳንቀቀቡን ሳዋኒ ኖለላ ዮላሉ ጀቹለ ወራና ሰልፓሚት ወጋ ለማ ሄዱዳፍ ከንዴሚቹ ወጋ ለማፍ ዴሜጅራ ወራኒ ኩኒ ከናፍ ሚዳን ከቀቀም ለጀቹሚት ሰርበሚንስ ምርገነ ሞማስ ዮቀቀበ ቆራተሜ ነምዲ በዲ በለሰ ትጋ ኢንትጋፈተሙ ስሪሚት ጀቹሚት ቢየ ከምትዩ አብለኔ ድረ ዱንያኩን ከሳዩ ቢዮን አፍሪካ ባየንሳኒ ከበጀ ምርገነ ማረቲ ጋፊ ከሰጅሩ አከሱመሲሞ ወራናኒ ስኒ በከሙ ሰበበ በላ ወልትቡ ኢንሳ ህዩማ ሰበበ ገረገራ ተውመለ አንቀለ ዲሞክራሲ ተውመለ ኢባኒ ከቀባ ቢዮ ተጉደተኒ ኢባኒ ከቀባ ወራና ቲፒኤልኤፍ ፊፊ ሙቱማ ኢትዮጵያ ግዱት ትራወተመፍ ረኮኒን ከቀምነ ጀቹ ቢቲ ገሩ ሰነዱባ ቢዮን ለጣስተይ አበተሞቱ ሞተ ገምቶመኒ ኢሳኒፍ ደለገ ጀቹ ደንደሰ ጀቹ አበን ሞቱ ሞተ ገምቶመኒ ኮሚሽኒ ምርገነሙ ማይድለ ዱንያ ከንምት አበተሞቱ ሞተ ገምቶመኒ ኤርገመ ገረገራ ፉደቴ አበለው አበተ ወለባቴ አካ ቢዮታ ዲበለ ማውል ጅራንከ ተጃጅሉ ካንቀቡዳ ገሩ ፌዲሲ ያሳራ ወታ ጅራ አበን ኩኒ ይፈት ካን አርግኑ ጀቹ ካዮን ሳይን ጉዳን ነሞተ ሚዳመኒስ ቀቀቡ ፍስሚቲ ገሩ ሞቱማን ኢትዮጵያ ሞ ከነ ጀለድ አበተ ጅራ ብርመዱማ ቢያቲ ዋን ጋፊ ሲያሳቲ ሲያሰራ ዲባ ኢትዮጵያ ዲባ ገረገራ ናኖ ቀጠና ከነው ጅኒን ይስወልቀበቴ ዲሞተ ገረገራው ጅኒን ወልቀበቴ ኢትዮጵያ ረት ዲባ ነከቀቀቡፍ ከንዴ ማማጅሩ ዳየቹራ ካናፍ ቢዮን ባየን ሳኒ ካናንዱረስ ቆረኖኔ ረዴቤ ሮ ለማፋፍ ገገፈሙ ሂንቀቡ ጀደሜ ሞቱማን ኢትዮጵያ ዲዳቱሬ ቢዮን ባየንስ ሞቱማ ኢትዮጵያ ደገረኒ ገሩ ቢዮታ አውሮፓቲን ረጫለ ህርማና ቢዮታ አውሮፓቲን ኮሚሽኒን አማኩን ኤክስፐርቶ ተራከኑ እንዳይኩን አከገገፈሙ ታየጀቹራ ካዩንም ተሳዩ ጀቹ
handegger enyu qorannon kun irade beyaka gaggefom biyota europa fi biyota ergama america gal mangani jechura bayensani kanaf qoranno kanarati biyonne kesayu gama bahajran russia china biyonne bayensani ethiopia cina dabatani jiru gabas dikun sirri mitijani mormani jiru jechun garu kankaror famef kanafi waltaji dabatamutu mota gamto manirati esani ethiopian wagatokof irade debidan agenda dabatamutu mota gamto mani taaturte techu ammas akeekni isaanii annatti mul'atuwanaan ajandaa kana fuudhanii ammas Itoophiyaan sarbama mirga namoomaa qofaayyuu miti. Yakka waraanaa dalagdee jirti jedheeti gabaasi kun kan bahee jechuudha. Kanas immoo irra caala raayyaa ittisa biyyaatii fi faannoo akkasumas immoo gareewwan naannoo garaagaraati jedheeti kan inni baase jechuudha. Gareen shoror keessaa W76 uummata Tigraay immoo gama tokkootiin magaalota akka Qobboof cinaa kan kaasne Gaalikoomaa, Maayikaadiraa hedduutti yakka hedduu daragee jira. Garu gabaasa kana keessatti baay'inaan hin caqafamne jechuudha. Kun maal agarraa fedhiin hawaasa keessaayyuu dhaabbileen ulee Ameerikaa ta'anii biyyoota xixiqqaadhaan dadhabsiisuu fi siyaasa isaanii kan hin feene birmadummaa biyyaa kan dabarsanii hin kennine han ittiin to'atanidha jechuudha. Kana kaasuu dandeenya biyyoota garaagaraa irratti raawwatanii jiru jechuudha. Kanaaf qorannoon kun ansobaa qopheessanii Itoophiyaa irratti duuluudhaaf qophii ta'uu isaanii Itoophiyaan immoo kanaaf gaa qophaa'uu akka barbaachisu ifatti kan namatti agarsiisudha jechuudha. Maaliifi dhaabbileen kun dhaabbilee idil-addunyaati kan dhaabbata mootummoota gamtoomaniiti. Baay'een isaanii UNICEF kaasuu dandeenya, USAID ilaaluu dandeenya. Asitti kan isaan raawwataa turan gabaasa kana dhaabbilee kanaafi kan isaan qindeessaa turan jechuudha. Gabaasumti kunuyyuu immoo bilbilaatiin asitti taa'amee raawwatame Finfinnee ta'anii Maqaleetti namoota akkanaa dhume magaalaa Maqalee keessatti namoonni akkasii raayyaan ittisa biyyaa yeroo Maqalee qabatee turetti namoota akkana ajjeeseera kana fixeera han jedhudha jechuudha. Bilbilaan gabaasa kana qindeessanii qorannoon kun tootaalii yakka waraanaa addunyaa akka raawwatameetti Itoophiyaa irratti dhiibbaa qaqqabsiisuudhaaf haalli isaan itti deeman ifatti kan namatti agarsiisu jechuudha. Gabaasa san keessatti wanti akka wanni itti ka'u keessaa tokko beela akka meeshaa waraanaatti fayyadameera mootummaan Itoophiyaa waan jedhu tokko kaasu. Garuummoo yoo argitan ta'e tibbo mirga waliin eenyu dhukaasni dhaabbatee jalqabee san dura isaa ta'u mootummaa karaa mootummaatiin deeggarsa adda addaa taasifamaa ture. Akka fakkeenyaatti qorichi garatoonii miiliyoona 218 ta'u naannoo Tigraayiif geeffameera. Akkasumas immoo midhaan nyaataa namoota miiliyoona 5.8 fayyadamoo taasisu qaqqabeera. Keessumattuu isa kana keessatti wanti nama ajaa'ibu maanni midhaan nyaataa yookiin deeggarsa kan midhaanii waliin wal qabate 70% mootummaadhuma Itoophiyaatu uwwise. 70% qofa dhaabbileen deeggarsa garaagaraa kan taasisan. Inni kun maaliif hin mul'anneef isaaniif? Akkamitti gabaasa san keessatti ibsuu dadhaban? Osoo deeggarsi namummaa qaqqabaafii jiru isa kan darbe iyyuu miti. Dhiyooma kan erga akkuma jalqaba kaase dhukaasni erga dhaabbatee booda konkolaataa hangamtuu deeggarsa namummaa san qaqqabsiisaa ture hin yaadatamu. Kanaaf isa kanallee akkamitti dagatan isaanii? Maasitti fakkaate dagatame osoo hin ta'in isaanis kaayyoo qaban. Kaayyoo isaanii san galmaan gaachuudhaaf. Dhaabbileen kunniin gara ittiin deeggarsa ittiin qaqqabsiifnu namoota miidhamanii bira gara deeggarsa geenyuun dhabnee jirraa jedhan. Garuu deeggarsi isaan geessisaatiin hin jiranis hangamii. Deeggarsa kan geessaa jirus mootummaadha gara caalu. Keessattuu 70% ol akkumaatti kaafta jechuudha. Kanarraa ka'eetiin kan jedhe mootummaan haal duree tokko malee deeggarsi yeroo hunda akka seenu yeroo godhu karaa Affaariin yeroo inni deeggarsa kana akka seensisu taasisu gareen kun tokkoffaa deeggarsu akka hin seenne dhorkaa akka tures hin yaadan. Wanni martuu iyyuu jira jechuudha. Ragaadhaan waan jiru waan taateef jechuudha. Kanaaf beelas taanaan yoo gareen kun itti fayyadame malee mootummaan boba'aan achi deemaa jira, dawaan deemaa jira, midhaan deemaa jira. Wanni marti deemaa jira. Kanniin garuu uummata biraan qixa sirrii ta'een qaqqabsiisaa jira, qaqqabaatiin jira kan jedhu immoo iyyuu tokko kan qaqqabsiisaatiin achi keessatti qaqqabsiisuudhaaf hojjetaatiin jiran dhaabbilee kanniin. Kan biraa immoo iyyuu achi keessatti immoo mootummaan naannicha keessaa erga humni isaa erga bahee booda itti gaafatamni guddaan midhaan nyaataa asii achi erguudha, boba'aa erguudha. Dawaa erguudha. Dawaan uummata bira akka hin geenye garee shoror keessaa kanaaf akka oolu kan taasisan isaan
midan kan ittifaye daman isan kun moyu sena amati miti dabbanni kun duru marrayu kase de gersa ummataf ergamu fude gurgurate mesha warana fa ittin bitacha kan ture sena in ittin duf kanaf wanti la farratti ho la farrajiru fi wanti moyu dubbatamati ninjiru wan walin argine motumman deggarsi akakakabu haldure to kumani deggarsi akakakabu tasifamatin inture kanisani simoyu kane dibenta sodoma tasatin kan turan kunis kakabatin ini kan inture isan kanin moyu qita sirrita in akka ummata biragaw motumma miti kan dorku achit isani gare isaniti motumman achikesa humnaga isa isa kan gare kanati gare shorkesa kanati yechu Tad want asratti inuma addabaseto gabase charrata kataayet jechuura motuman Ethiopia fi nanule wolintawudan jira nanule wolintawudan toofta garagara dirirsudan motuman Ethiopia nanule ujintaye nyaanni akka nanu Tigray inkakamne fi tajajilli garagara akkan dirirref kunis yakka waranaati jede tacharatti motuman Ethiopia jede nanule wajjinintaani kanarratti Tigray irratti raawwatanii ru jedhetu gabaasichi lafa kaayee jechuudha. Egaa maaliif akka deemaa jiran ifatti kan namatti agarsiisudha. Akkuma Hussein kaasee amma naannoo Tigray deeggarsi akka qaqqabu mootummaan Itoophiyaa qooda guddaa baheetu jira jechuudha. Duraan beelliyoo naannoo Tigrayitti qaqqabe dhaabbileen idil addunyaa hin seenu nu gidduu seenu yeroo kana nan bayyanadha jechuudhaan yaada garagaraa tooftaa garagaraa abuutu kaasaa ture jechuudha. Inni hin milkoofne garuummoo nyaaticha immoo deebisee ittiin of ijaaraa akka ture jechuudha. Erga gareen sun dadhabaa yeroo deemu TPLF dadhabaa yoo deemu gargaarsa garagaraa dhaabbata mootummoota gamtoomaniis haa ta'u kallattii garagaraati mootummaa Itoophiyaa irraatiis qaqqabaa ture gara ittiin of ijaaruutti deeme jechuudha TPLF. Humna isaa irra deebiidhaan ijaaree jechuudha. Kanammoo ministeri muummee kanaan dura kaasuun isaanii yaadatama. Dhaabbileen tokko tokko dhoksaadhaan hanga xiyyaara fe'anii deebisanii Maqaleetti waan garaagaraa buusaa turan dhoksaadhaan akka isaan of ijaaraa turan. Mootummaan Itoophiyaa garuu akka waan hin agarreetti fudhataniitu mootummaan Itoophiyaa argeera dhimmoota akkas akkasii raawwataa jiru jedheera ministeri muummee jechuudha. Kana jechuun of ijaaraa turan jechuudha isaan. Deeggarsis lammiilee Tigraayiif qaqqabaa turee jira. Garuummoo sanatti fayyadamee of qopheessuuf of ijaaruu fi waraana marsaa sadaffaadhaaf qophaa'uudhaaf akka inni ifatti taasisaa ture ifatti namatti agarsiisudha jechuudha. Egaa namoonni baay'een kan kaasan TPLF akka waraana irra deebi'ee kaasu qophii inni taasisu irraati. Ergamaan adda Ameerikaa gara Maqalee wayita isaan deeman dhimmoota garaagaraa irraati. Dubbiimaan isaanii Geetaachoo Raddaa odeeffannoo garaagaraa kennan irraati. Waraanaaf qophaa'aa akka turan nyaata asii lammiilee Tigraayiif deeme waraanni isaanii qabatee bosonatti viidiyoodhaan kallattii garaagaraatiin mul'ataa ture jechuudha. Kun maal nutti agarsiisaa deebisanii ittiin of ijaaraa ture gareen kuni. Kanaaf waraanaafis qophaa'aa ture jechuudha. Egaa tooftaa fayyadamu hayyaalaa jira jechuudha. Tokkoffaa gareen kun uummata Tigraay ammas akkaataadhuma kanaan rakkisee jiraachuu fi mootummaan Itoophiyaa immoo barbaachisaa taanaan garee kana balleessuus dadhabame miti. Maaliifii garee kana dhiibbaan akkuma jalqaba kaasnee fedhii siyaasaa kan qaban duuba waraana TPLF fi duuba kan jirantu hedduudha waan ta'eef jechuudha. Itoophiyaan magaalaa Maqalees haa ta'uutii naannoo Tigraay of biratti jalatti bulchuudhaafis hin dadhabne. Wanti icitiin isa duuba jiru garuu Itoophiyaan osoo deemtee akkaataa kanaatiin tarkaanfii fudhattee dhiibbaan garaagaraa biyyattii rakkoo keessa gara beela kana caalu qaala'insa jireenyaa kana caalu rakkoon hedduun Itoophiyaa mudachuu akka danda'u tilmaamuun nama rakkisu jechuudha. Itoophiyaan garuu akkaataadhuma uummata naannoo sanaas kabajjee mootummaa naannoo garee soror keessaa kana wajjiniin mariidhaafillee of qopheessaa turte jechuudha. Kun maal nutti agarsiisaa Itoophiyaan naannoo Tigraayiin keessaayyuu garee kana uummata Tigraay irraa adda baastee hin dadhabne jechuudha. Kun kan nutti agarsiisuu danda'u. Kana duuba wanta jiruu fi mootummaan Itoophiyaa of eeggannoodhaan wanta inni deemsaa jiru Masrii, Sudaan biyyoota ollaa ta'anii maal keessa akka jiramu beekamaadha jechuudha. Kanaaf dhimmoota garaagaraa wajjin wal qabatuuf xumuratti gochuun hin danda'amne jechuudha. Kanaaf TPLF kanatti fayyadameetoo ammas aangoodhaafis haa ta'uuti deebisee mootummaa Itoophiyaa wajjiniin dhiibbaa keessa galchee mootummaa Itoophiyaa gara aangoottis deebi'uu fi gareen kunis immoo yakka garaagaraa raawwatee jira. Daa'imman waraana irratti hiriirsisee jira. Waan hedduu dalagee jira jechuudha gareen kun. Badiinsaa kun gabaasa kana keessatti hanga gareen sun badii raawwatee
gabaasa kana keessatti nama tabne jechuudha. Irra caala yakka waraana addunyaa, yakka waraanaa fi yakka waraana sarbama mirga namoomaa mootummaan Itoophiyaa nyaanni Tigraay akka hin qaqqabne gochuudhaan raawwateera jedhee konkluud godheetu gabaasni kun baase jechuudha. Kun Itoophiyaan dipiloomaasiidhaan akka of qopheessitu gamanumaati. Toftaa biraatiin Itoophiyaan akka of qopheessitu kan nutti agarsiisudha jedhee yaada. Akka daagama kanumarratti haa ta'u. Yeroo waraanni kun itti eegalee ilaaluu dandeenya. Xaa'oon qonnaan bulaaf hin qaqqabne, sanyiin hin qaqqabne jechaa turan. Xaa'oon hin seene, sanyii filatamaan hin seene. Yeroo kanatti qonnaan bulaan facaafachuudha isarra ture. Qonnaan bulaan akka hin facaafanne. Qonnaamtuun kan uummata Tigraay. Akka inni hin facaafanneef jecha yeroo qonnaan bulaan facaafachuu isarra jiraatu irratti waraana kana eegale. Gareen kun jechuudha. Maal jechuudha? Kanatuyyuu gareen kun garagaltoo jecha isaa beela akka waraanatitti isaa yookaan fayyadamaa jiru. Garee shororkeessaa kanatti fayyadamaa jiru. Uummata isaanii ta'e. Kanaafuu inuyyuu wanni kun isaan ilaallata. Gabaasa isa kana keessatti garuu gareen shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay kana raawwateera jedhamee achi keessatti hin kaasne. Tooftaadhaan garuu uummatas beelessee uummata rakkoo keessa galchee kan taasisaa ture gareedhuma kana mataa isaatii lolaaf jedhee nyaata isaaf ergame kan itti fayyadamaa ture garee kana ta'uunsaa uummanni sirriitti beekaa eenyumtu sirriitti waan ifa galaadha jechuudha. Kanaaf garichi ofiisaa waan kana dalagaa akka ture ifatti kan namatti agarsiisu namni hundumtuu kan beekudha. Garuu waraana kaaba biyyattiitti gaggeeffamaa ture kanaatiin ajandaan guddaan duuba isaa akka jiru ifatti beekama waan ta'eef mootummaan Itoophiyaas of eeggannoodhaan dhimma kana hordofaa akka jiruu fi isteeppii hundarratti koree garaagaraati kan isaan qopheessanii karaa dhaabbata Ameerikaatiin gara biyyaa seenu, dhaabbata gargaarsaatiin gara biyyaa seenu karaa isaanii yaalleen jiru. Garuu akkuma hidha haaromsa Itoophiyaatiin Itoophiyaa asiif achi garagalchanii dadhabnaan injifatamanii taa'an jechuudha. Kan waraana kaaba biyyattiis immoo tooftaa garaagaraatiin dhufaa jiru jechuudha. Warri lixaa kanneen akka dhaabbata mootummoota gamtoomanii komishinii mirga namoomaa kanuma mataa isaa fi eksipertoota jedhanii namoota hundeessan kanaatiin biyyoonni awurooppaa keessaayyuu gamtaan awurooppaa ejjennoo faallaa ta'e Itoophiyaa irratti qabatee waan jiruuf kanaaf jecha qophii taasisaa akka jiran erga dhaabbanni mootummoota gamtoomanii walgahiisaa 77ffaa gaggeeffaa jiranitti Niwukarkitti ammas Jeneevitti immoo komishinii mirga namoomaa idil addunyaa taa'aati kan jiru. Ambaasaaddarri Itoophiyaa achirratti ejjennoo isaanii ibsanii gabaasa kana mormanii jiru jechuudha Jeneevitti. Kanaaf gabaasni amma irra deebiin bahe kun Itoophiyaa attaaggochuu fi dhiibbaa siyaasaa waan haqan ta'an irratti deemsisuudhaaf akka isaan deeman ifatti kan namatti agarsiisudha jedhee yaada. Akka furmaatatu wanti isaan ka'an tokko keessa koriidariin naannoo Sudaan jiru akka banamus ni kaasu. Gaafa isa kana jedhan duubatti gaafa yaadnu yeroo dargi kuffisuu fi sochii taasisan jiran keessatti karaa Sudaaniin koriidariin akka banamu dhiibbaa taasisuutiin achiin koriidarii sun banamnaafiin taateessan yookiin immoo sochii taasisan sun salphaateef akka furmaataatti illee isa kana keessa ka'aa jechuudha. Koriidariin banamuu qaba waan jedhamu. Koriidariin sababni ittiin banamu beekamaadha. Kun ifatti beekamaadha. Akka wanti isaan kaasan tokko maayini gargaarsi yookiin deeggarsi nu barbaachisu haala sirriitiin nuuf haa dhiyaatuun. Suma haala sirriitiin dhiyaatu koriidariin nageenyaaf gaaffii keessa galu achiin banamuun yaaddoo guddaa ta'uu danda'a waan ta'eef isa kana akka furmaataattis ni kaawwachuudha. Wanta irratti wanti dabalu hin jiraalaati. Amma isaan akka furmaataatti dhimmoota baay'ee ka'anii jiru. Dhaabbanni keessaayyuu dhaabbanni IGAD kan qaxanaa kanaa jechuudha. Akkasumas immoo manni kan Afrikaa AU'n dhimma kana atattamaan keessa galuu akka qabuu fi UN Security Council'iinis tarkaanfii fudhachuu qabaa jedhu inumaayyuu kan jalqaba kaasne kana. Xumura irratti waan isaanii gorsanii ba'anii ekspertoonni kuni egaa ekspertoota haa jennuun malee Ameerikaa fi gamtaan Awurooppaa erganii akka hojjisiisan gabaasa kana uummanni Itoophiyaas haa ta'uuti qaamoleen garaagaraa kaasaa jiru. Biyyoonni dhiibbaa siyaasaatiif akka gabaasni kun qophaa'e mormaniiru jechuudha waltajjichuma irratti Jeneevitti jechuudha. Kanaaf akka furmaataatti kan isaan ka'an tarkaanfii fudhatamuu qaba. UN Security Council'iin tarkaanfii fudhachuu qaba jechaa jiru. Kana jechuunis immoo uummata naannoo Tigraay baraaruu qaba. Rakkoo cimaa keessa galaa jiru. Inuma gabaasa kanarratti jenosaayidiin maaliif jedhamuu dide kan jedhu Getaachoo Raddaan kaasaa turan. Fixiinsa sanyii dhala namaa sadarkaa sanatti
miti jedhee jira gabaasa kanarratti. Gabaasichee. Jeenosaayidii miti garuu war kiraayim jedheetuma gabaabsee bira darbe jechuudha. Yakka waraanaati. Kanaaf amma wanti ta'uu qabu jedhee kan inni kaa'e qooda fudhattoonni atattamaan uummata Tigraay baraaruu qabu. Gocha TPLF godhaa jiru waraana deebisee kan inni kaase deebisee kan inni fincile kana dhaabsisuudhaaf wanti isaan yaalii godhan homtuun jiru jechuudha. Ammas waan isaan jechaa jiran qaamni garaagaraa tarkaanfii fudhatee keessaayyuu mootummaan Itoophiyaa dhiibbaa uummata Tigraay irratti qaqqabsiiseera waan ta'eef UN Security Council tarkaanfii fudhachuu qabaa jedhanii gabaabsanii kaa'anii jiru jechuudha. Kana jechuun Itoophiyaa irra dhiibbaa garaagaraa qaqqabsiisuuf akka isaan deeman ifatti kan namatti agarsiisu waan ta'eef haalli isaan yaada furmaataati jedhanii kaan balleessaan totaalii mootummaa Itoophiyaati kan jedhudha gabaasicha irraa kan hubannu. Garuu haga ta'e TPLF qobboo fi cinaatti waan muraasa gareen shoror keessaa sun yeroo gara naannoo Amaaraa dhufee badii kana raawwateera jedhanii aanga tokko amananiiru. Garuu balleessaan kun eenyutti deema isa jedhuuf gara Itoophiyaatti akeekanii jiru waan ta'eef mootummaan Itoophiyaas achuma Jeneevitti ergamaan addaa achi jiran Zandabee Kabbadee kan jedhaman ambaasaaddarichi ifatti ejjennoo kana mormanii jiru. Ejjennoon Itoophiyaas dhiibbaa siyaasaa ta'e jedhamee Itoophiyaa irra qaqqabsiisuuf gabaasa dhiyaatee fi qorannoo dhiyaate waan ta'eef Itoophiyaan ni mormiti jedhanii ejjennoo Itoophiyaa bakkuma argamanitti Jeneevitti mormanii jiru jechuudha. Gabaabsi ni akkas nu laata sa'aatiin keenyas deemaa jira waan ta'eef. Maasitti fakkaate yeroo tokko tokko siyaasaa wajjin wal qabatee wantoonni hundi mariidhaan furamuu ni mala. Gareen kun yeroo tokko tokko ulaagaa lafa kaayuun yeroo tokko tokko ulaagaan hin jiru jechuun mootummaa Itoophiyaa hawaas mootummoota idil addunyaadhaa tariiti warriin lixaa ergama waan qabanii fi ergama keenya nuu raawwata jedhanii waan isa abdataniif abdachuu qofa osoo hin ta'in immoo raawwataa fi waan tureef jechuudha. Asiin duras jechuudha raawwataa fi waan tureef ammas san akka irra nuu deebi'u jedhaniitiin waan yaadaniif yookiin biyya tana harka micciiruudhaaf karaan ittiin deeman karaa TPLF waan taateef karaa biraatiin yooma mootummaan Itoophiyaadhaa mariidhaaf koomishinii hunda hundeessee wanta marti akka furamu marii keessatti lafa kaa'ee dhimmi kun dhimma Afrikaa waan taateef Afrikaanotaan furamuu akka danda'u dhimma biyya keessaa immooyyuu birmadummaa biyyaa waan taateef immoo mootummaan Itoophiyaa furachuu akka danda'u koomishinii bilisa hundeessee itti deematiin bakka inni jirutti lakkii koriidariin sun banamuu qabaata. Kunniin waan ergama san raawwachuudhaaf waan itti fayyadamuudhaaf deemaniitu koriidarii san jechuudha kan barbaadan kanaan wal qabata. Egaa sa'aatii qabnu keessatti waan baay'ee osoo kaasne gaariidha. Garuu akkuma jenne sa'aatii qabnu gabaabaadha. Yeroo biraatti akka walitti deebiin abdii guddaan qabaam. Kabajamtoota daawwattootaaf dhaggeeftota keenya egaa dhimma keessumattuu dhaabbata mootummoota gamtoomaniiti koomishiniin mirga namoomaa qorannoo taasisu waliin wal qabate keessumattuu qorannoon taasifame sun yookiin gabaasni amma dhiyaachuuf taa'ee kun gabaasa sobaa akka ta'e taateewwan yookiin gabaasa san keessatti wantoota ta'an irratti waayillankoo OBN irraa Huseen Hamiidoo akkasumas immoo EBC irraa Taaddasaa Tarrafaa waliin tursiin taasifne kana fakkaata. Isin jalqabaa kaastanii hanga ammaatti waliin waan turtaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna. Qophiileen keenyaaf turtii gaarii.